Gola hunduma keessa kan jirtanuu kan hin hedduu sin jaalladhu kan na hordoftanuu jaallatamtoota koo nagaanis ni baay'atu. Har'a ganama dafinoodhaan gara waajjira kootii deemuu kan jedha. Ganamaan kilaasikaalii babbareedduu dhaggeeffachaa jira. Sanbata xiqqaaf sanbata guddaa darban yeroo boqonnaa gaarii qabaadheen ture. Mee guyyoota lamman kana keessa kitaaban dubbise tokkoon isin qooduu barbaada. Kitaabni kun iccitii jedha. Iccitii maayinni? Iccitii maal fa'i jedha kitaaba kanarraa. Dhaloonni si'anaa ana dabalatee egaa dubbisa akkan jaallanne hin kaafama. Egaa dubbisuun nama gaarii, nama guutuu nama hin godha. Namni dubbisu hayyuudha. Nu dhaloonni si'anaa immoo hubama miidiyaa hawaasaati. Feesbuukii, Instaagiraamii, Vaayibarii immoo Telegiraamii fi kan kana fakkaatan fayyadamna. Isaan kan akka barbaachisummaa isaaniitti yoo fayyadamne gaariidha. Garuu jarri kun odeeffataa malee beekaa nu taasisanu waan ta'eef kan beekaa nu taasisu kitaaba dubbisuudha. Warreen copha sammuu hayyotaa ta'an dubbisnee nullee achi keessatti of ilaaluun akka daawwitiitti of ilaaluun barbaachisaa akka ta'e naa gala. Kanaaf kitaaba kana barsiisaa Barakat Waldeetu gara afaan Oromootti kitaaba hedduu barbaachisaa fi mana nama kamiyyuu jiraachuu qabuuf dubbifamuu qabudha. Iccitii jedha. Iccitiin maayinni? Iccitiin biyyaa maayinni? Iccitiin nama dhuunfaa maayinni? Iccitiin biyyaa, iccitiin maallaqaa, iccitiin hariiroo maayinni kan jedhudha. Kanaaf namni tokko milkaa'uu barbaade iccitii mataasaa eeggachuu danda'uudha qaba. Kanaaf iccitiin milkaa'ina nama tokko immoo iccitii dhuunfaasaa eeggachuudha jedha. Kanaaf iccitii kitaaba jedhu kana akka dubbistan akka irraa barattan isin affeera. Kanaaf kitaaba iccitii jedhu kana dubbistanii hayyummaa, beekumsa, iccitii hiriyaa, iccitii biyyaa, iccitii dhuunfaa keessanii akka irraa argattan abdiin qaba. Kanaan achi hedduun sin jaalladha. Hedduun sin kabaja. Torbeen kun torbee eebbaa isiniif haa ta'u. Ayyeelee Firrisaati magaalaa seena qabeettii Goreerraa Yooyyaa